Waan dinqii fi bareedaa tokko namni hin argin, waan haaraa akka duuba kiyyatti agartan kana qollofattanii taa'uu ni dandeessani. Kun garuu waan baay'ee barbaachisaadha. Waan baay'ee barbaachisaadha nama hundarratti, warrootan yaa'anii waa barsiisan osoo hin taane, warroonni waa barsiisan profaayiliin isaanii mul'achuu ni fedhu, warrootan hin feene. Viidiyoo keettiin ifa isiniif godhaa. Salaamu alaikum. Dudduuba kiyyatti argaattan jedhee yaada. Niif ifa ta'u, namoonni alaa dhufanii search isin godhanu, namoonni alaa dhufanii search isin godhanu, profaayilii keessan, mistira keessan, namni tokko hamaafis haa ta'u, waan kana adda baafachuufis haa ta'u, nama akkamii akka taate si baruufis haa ta'u, utuu friend isin godhatin si gochuu mistira kee guuruu hin danda'u. Inni friend keetii silaa friend keetii si beeka. Ifa isiniif ta'a. Kanaafuu namni alaa tokko hattuus haa ta'u, Facebook kee cabsuufis haa ta'u, waa'ee kee baruufis haa ta'u, suuraa kee ilaaluufis haa ta'u, arguu hin danda'u jechuudha. Alaa dhufee search isin godhu. Isiniif ifa ta'e miti? Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota kiyya, asirratti wannan ifa isiniif gochuu qabu, waan hundaa waliin haasa'uun keenya gaariidha. Warroonni ifan ta'iniif viidiyoo 100f asirratti viidiyoo 100f, dhiifama. Asirratti viidiyoo 139tu jira. Gaafileen keessan hedduun as keessa jira. Kanneen na gaafataa turtanii. Kanaafuu Riyoo Shaafii kanas subscribe godhadhaa. Riyoo Shoo kanas lammaffaadha. Subscribe akka godhaa, lamaan isaayyuu oolii akkas godhadhaa. Maaliif? Barnoonni asirratti yeroo hedduu waan dabarfattuuf. Kanaafuu viidiyoo har'aa immoo kunoo ajjaleen isiniif kaa'a. Kun reefi jechuudha. Nama 600tudha reefi. Yoo inni olii dide, isa gadi irratti isin barsiisa. Kanaafuu gaadiyaan miidiyaa kun gubataa deema, namaan galu. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, na offolchaa, dhiifama. Warri TikTokii, warri Facebookaa, guutuu isaa YouTube Riyoo Shoo jalan isiniif gadhiisaa, asirratti na hordofaa isiniin jedha. Ulfaadhaa, galatooma. Profaayilii gad tuquudhaan dhaqaa daawwadhaa. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, meegaa ajjala galeen isin agarsiisa. Asirra dhuftanii profaayilii keessa akka isa gugga dhuftanii profaayilii keessan akkas gad cuqaastan, namni wallaale hin jiru. Karaa profaayilii keessan wagga dhuftanii akkasitti bakka tuqaa tuqaa sadi, tuqaa tuqaa sadi ga'an xiyya ittiin qabaa, viidiyoon kiyya hin mul'ata maaruufa, tuqaa tuqaa sadi akkas cuqaaftani. Sana booda gizee dhuftan akkaawuntii galjalee, bakka ijaa kana galjalee, view galje, bakka ijaa kana galjalee jechuudha. Fakkeenyaaf gaaraa gadi sada gara arfaffaa irratti lock profile jettu kana nagartanii miti? Kanaafuu bakka lock profile jettu kana akkas gad cuqaaftanii wagga tokkoof. Asirratti namni friend keessanii profaayilii keessan ni arga. Namni kamiyyuu friend keessan ta'ee waan isin achi gadhiiftan cufaayyuu ni arga. Garuu kiyya cufaa jira amma. Namni search isin godhu immoo, akkuma haasaa isinii godha, namni search isin godhu indeganaa achi mistira keessan guuruu, waan isin haasoftan, suuraa keessan laaluu hin danda'u. Wanni kun waan baay'ee murteessaadha. Kanaafuu gizee dhuftan kunoo bakka lock your profile jettu galjalee kana wagga tokkoof akka gad cuqaaftani. Mee of duuban deebi'ee isin agarsiisa. Tuqaa tuqaa sadi tuxxanii, as tuxxanii, asirra dhuftanii akkanatti isinii fida. Cufaadha kiyya amma. Yaani banaa jira, namni hin arga. Maaliif? Ana nam an gatii waa barsiisu jennaan namni arguun fedha. Gizee search na godhate, Riyoo Shaafii jechuu arge, akka inni dhufuun fedhaan. Isin immoo warri waan barsiifne dirqama cufachuu qabdan. Kanaafuu bakka gadii kana, bakka barreeffama bicaa lock your profile sana wagga tokkoof akkana gad cuqaasa. Mee maal dhufaa, obsaan eegganna. Eeyoo, qollofamee jira jechuudha kiyya. Amma qollofamee jira. Namni hin argu. Namni achi search na godhu hin argu. Isin warri friend immoo, warri friend kiyyaa ni argu. Ifa isiniif ta'ee, warri friend kiyyaa ni argu. Warri follow na godhatan hin argu. Namni biraa Riyoo Shaafii jedhee search godhate profaayilii kiyya hin argu. Waan ajjalaa qabu tokko arguu hin danda'u. Waan takka arguu hin danda'u, suuraa keenya uuma takka arguu hin danda'u. Kanaafuu amma yoommoo ofirraa banachuu feetan, tuqaa tuqaa sadi xuxxanii, bakkuma ammaa xuxxanii, an kiyya amma kunoo qollofamee jira. Right naa godhee jira, qollofamee jira jechuudha. Namni beekuu hin danda'u bakka. Namni achi search na godhee waan hin gadhiisee, waan achi jira jiru, yoo friend na godhatee na an deebiseef malatti. Ifa isiniif ta'e. Kanaafuu namni immoo ofirraa hiikuu barbaadan, kana hin feene immoo, cufattanii kaatanii hiikuu barbaadan immoo, yoo feetan immoo kunoo bakka itti hima qulfii, mallattoo qulfii kana akkas gad cuqaaftani. Waggaan akkana dhufe, kunoo isuma gadi kana deebiftanii cuqaaftanii, salaamu aleekum, ofirraa hiiktanii jirtan jechuudha. Ifa isiniif ta'e. Eeyo, hiikkatee jira jechuudha kalaas. Eeyo, eeksii argitanii, hiikkatee jira jechuudha nagaatti. Hidhachuudhaaf immoo akkas tuqxanii, nam tokko ifa ifan ta'uuf han beekaa, irra deebiin barumsa akka barumsi kiyya ifa isinii ta'uun barbaada. Akka isin dabarsitanii namaaf nama barsiiftan hin fedha waan ta'eef jennaan. Bakka kunoo bakka profaayilii kana tuqxanii, sana booda bakka bicaa barreeffama bicaa gal jedhee kana tuqxanii, lock profile, your profile waggaa takkaaf akkana cuqaastanii hidhachuudhaaf, amma hidhuudhaaf obsaan eeggadhaa. Dhiifama, viidiyoo isin dheerate natti fakkaata. Yoo hidhee jira, right naa godhee jira, hidhee jira jechuudha. Xaayib, achi keessa galeen laalame, amma hidhee jira moo hidhee hin jiru dhugaa? Right yoo hidhee jira jechuudha. Right naa godhee jira, qollofamee jira. Hiikkachuudhaaf immoo qulfii kanan gattuqaa. Qulfii kanan gattuqaa. Akkanatti eeggaa naa dhufe akkasin gattuqaa. Namni kamuyyuu hin beeka kana. Dhiifama. Akkasii hokkeetti godhaa. Salaamu alaikum. Barumsi kiyya har'aa kana fakkaata. YouTube channel kiyya subscribe godhadhaa. Barumsa achirratti eeggadhaa. Nagaan naa jiraadhaa.